Asxaaba nabiyyi bahullun hambasa tokkummaadhaan turan diin islaam dagaagsa. Walumaa wal taanee haa kaffaluu aarsaa, haa kaffaluu aarsaa, haa kaffaluu aarsaa. Diin islaam rogayyuun wal tahaa dagaagsa. Diin islaam rogayyuun wal tahaa dagaagsa. Sahabaan ergamaa hundumaa gameessa, dhiirawwan jajjaaboo kan dabran kaleessa. Diin islaam ol qaabuuf kan kafalan aarsaa, kafalan aarsaa. Akkasii hin jiru mee na agarsiisa, na agarsiisa. Gootawwan jajjaaboo kan dabran kaleessa, isaanii wal baruun nama jajjabeessa. Goota fakkii huumaa urjii sahbaa keessa, urjii sahbaa keessa. Umarul Faaruqiin isin yaadachiisa, isin yaadachiisa. Umarul Faaruqii jechuudhaan beekama, caccabsaa kufriitii amiira musliima. Abbaa Abdallaati tokkicha akka huuma, tokkicha akka huuma. Jaahilummaan ture ja'ee seenaan hima, ja'ee seenaan hima. Taabota tutture duraan gabbarama. Umarilleen duraan sanuma gabbara. Dachiin faffasaaddee qalqii wal zalaama, qalqii wal zalaama. Lallaafaan rakkaame jajjabaa zalaama, jajjabaa zalaama. Asxaaba nabiyyi bahullun hambasa tokkummaadhaan turan diin islaam dagaagsa. Walumaa wal taanee haa kaffaluu aarsaa, haa kaffaluu aarsaa, haa kaffaluu aarsaa. Diin islaam rogayyuun wal tahaa dagaagsa. Diin islaam rogayyuun wal tahaa dagaagsa. Dhaga'i obbolaa koo hin hafin na jaalaa, Qureeshiidha jaachuun ummata wallaala. Abbaan ilmoo qaabii ifumaan awwaala, ifumaan awwaala. Ilmoonsaa dubartii taanaan ni awwaala, taanaan ni awwaala. Ummata akkanaa kan turan wallaala. Islaamiin naa fidee toleef rabbal a'laan. Rasuuliin lallabee tokkichuma Allah, tokkichuma Allah. Didan diin qibaalu zigala rasuula, zigala rasuula. Asxaaba nabiyyi bahullun hambasa tokkummaadhaan turan diin islaam dagaagsa. Walumaa wal taanee haa kaffaluu aarsaa, haa kaffaluu aarsaa, haa kaffaluu aarsaa. Diin islaam rogayyuun wal tahaa dagaagsa. Diin islaam rogayyuun wal tahaa dagaagsa. Amanuu jalqaban dhoysumaa dhoysaanii, ballachuu eegaltee tokkumaa tokkooni. Babal'achaa dhuftee gama gamanaani, gama gamanaani. Gariin isaanii jibbuus jaallatee gariini, jaallatee gariini. Namni seenaa oofaa jirru laal illaani, Umarul Faaruqii hin daganne ikhwaani. Umarul Faaruqiin ergamaa Rahmaani, ergamaa Rahmaani. Jibbuudhaan beekamaa hin fedhuu duraanii, hin fedhuu duraanii. Asxaaba nabiyyi bahullun hambasa tokkummaadhaan turan diin islaam dagaagsa. Walumaa wal taanee haa kaffaluu aarsaa, haa kaffaluu aarsaa, haa kaffaluu aarsaa. Diin islaam rogayyuun wal tahaa dagaagsa. Diin islaam rogayyuun wal tahaa dagaagsa. Ajjeechaaf barbaada ergamaa rabbiiti, ajjeesuudhaaf deema dhufe laal manatti. Tooftaa itti baasee Rabbiin hamtuusaatti harkaa faashaleessee deebisee duubatti isa hamtuuf deemu jijjiiree toltutti qalbiin isa jiitee amanee achumatti. Rabbiin jaallateeni mahediin isaatti habiibii jaallatee hidhatee isaatti. Umarul Faaruqii leenca fakkii namaa amannaan hin teenye diiniif tahe gomma. Mataan isaanii cabee meeqam tahan amma. Umar sodaatanii leenca fakkii namaa. Asxaaba nabiyyi bahullun hambasa tokkummaadhaan turan diin islaam dagaagsa. Walooma wal taanee haa kaffaluu aarsaa haa kaffaluu aarsaa kaffaluu aarsaa. Diin islaam rogayyuun wal tahaa dagaagsa. Diin islaam rogayyuun wal tahaa dagaagsa. Umarul Faaruqiin urjii diin islaamaa Rabbitu kenneefi jeenyummaa fayyummaa. Hakasaati Rabbiin ol fuudhee islaamaa dhiirti akka Umar hin argamtu amma. Lola naabiloolee ni dhaqaa wajjini caccabseeti gaala kumaan duuda inni. Safataan hin jirtu tuqamnaan nabiini. Abbaa faadhennisu laallanuu tuffiini. Umarul Faaruqiin amiira mu'minaa erga Abbaa Bakrii isaatutti aana. Bulchiinsi isaa tolee beekayyuurra aana. Addunyaa gaccabsee ture laal hoggaana. Asxaaba nabiyyi bahullun hambasa tokkummaadhaan turan diin islaam dagaagsa. Walooma wal taanee haa kaffaluu aarsaa haa kaffaluu aarsaa kaffaluu aarsaa. Diin islaam rogayyuun wal tahaa dagaagsa. Diin islaam rogayyuun wal tahaa dagaagsa. Umarul Faaruqiin soddaa nabiyyiiti beera nabii keessaa abbaa Hafsanaati. Hafsaan tan Umarii jaartii nabiyyiiti. Mushrikoota cabsee olaanee irratti. Qaa'idaa waraanaa cimaa siyaasaatti tooftaa lola beekaa gama gamanaatti. Goota hayyuu cimaa qeerroo hangafaati. Aarsaa kaffalanii ol bahan gubbatti. Yaa qeerroo musliimaa hin jirruus ni jirra ni jirraaf yaa qeerroo tuffatamaa jirra hin jirruuf habiibii daataadhaan ni jirra aarsaa diin kaffallee maal hojjechaa jirra harka wal qabannee diin islaamii gaarra gootawwan ni qabna daandii isaanii irra kan hin maqne deemne farra diin keenya irra haa deebiifnu qeerroo kun dhaamsaa xumuraa haa deebiifnu qeerroo kun dhaamsaa xumuraa. Rijalun al-Islaam kan akka Umarii warreen diin Islaamaa ol taasisan duri tokkummaadhaan qabsoo oofaa turan jarri nu keessaa ol baasi kan akka Umarii. Asxaaba nabiyyi bahullun hambasa tokkummaadhaan turan diin islaam dagaagsa. Walooma wal taanee haa kaffaluu aarsaa haa kaffaluu aarsaa kaffaluu aarsaa. Diin Islaam rogayyuun wal taha dagaagsa. Diin Islaam rogayyuun wal taha dagaagsa.